Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni chaanaalii Abbaa Muslim. Arra barnoota haalaan barbaachisaa ta'e tokkoon isiniif qabadhee dhufee sanis maal yoon jettan akkamitti tiiktookii moobaayiluma takka irratti tiiktookii 3-4 banachuu dandeenyaa waan jiru kanarraa isin garsiisuu barbaada. Maal viiyoota wantiin arra barnoota kana qabadhee isiniif dhufee obboleeyyan kiyya ni beektanii egaa tiiktookiin eega guddattee booda takkaa si duraa gubata. Eega sii guddatee foonoon ta'e lukaatee booda si duraa gubata yeroo akkas akkasiisan furmaata taajee waan yaadeef karaa gabaabaadhaan tiiktookii keessan abbaa lama sadii godhatanii sadeen irrattuu yeroo hojjechaa tokko hafardii yoo gootan gaafa tiiktookiin tokko isin duraa gubatee deebi'ee haaree isinitti hin ta'u jechuudha. Kanuma duraan itti laffoo jirtan takka lammaffaa takka sadaffaa sanumaan fayyadamuu eegaltanii jechuudha. Sanumaafuu obboleeyyan chaanala keenyaaf haaree taatan laayik, sabskiraayib, sheer walii godhuudhaan nu gargaara. Kallattumaan karaa barnootaatiin isin dabarsa. Naa waliin tura. TikTok keessan keessa ni galtan. Kunootii bakka tanarratti qottanii jechuudha. Feetanii asumarratti qottanii. Kunootii add account bakka hedduu ta'anii agartanii asumarratti qottanii seenuu dandeessanii jechuudha. Yoo barbaaddanis yoo isinii ta'uu diddees warri isin hin galinis bakka sararii sadii dayila galee ciisu tanarra ni tuqattan. Nu asirratti. Asumarratti qottanii. Setting and privacy teessoo irratti ni tuqattan jechuudha. Gaduma deemtanii gizee as keessa seentan booda kunootii bakka switch account teessoo irratti ni tuqattan jechuudha. Kunootii anamma accountii lamaniin qaba kan sadaffaatiin banee isin garsiisuu deemaa jechuudha. Add account bakka teessoo irratti ni tuqattan jechuudha. Kuni amma kun sadeen jarri kun iimeelaa fi kaduraa iimeelaa fi lakkoofsa moobaayilaatiin banachuudha. Itti aanu feesbuuk keessan banachuudha. Ammallee itti aanu googiliidhaan banachuudha jechuudha. Nuti amma kan inni irraa isin garsiisu kunoo kaduraa kanaan bannee ilaalla. Namni irra guddaan kana fayyadamu waan ta'eef. Kunooti asitti amma lakkoofsatti guutii naan ja'a lakkoofsa kiyya naa fide lakkoofsatti guutii isin ja'a. Ani amma email anin banee isin garsiisa isin warri lakkoofsaan banachuu barbaadanis bakkuma sanatti lakkoofsa keessan guutuu dandeessanii jechuudha. Koodii inni isinii fida. Emailaan itti galchee isin garsiisa jechuudha. Kunooti amma emaila keessan osoo hin warri emailaan banattan warri lakkoofsa bilbilaatiin banattan asirratti tuqattan isiniin jeetiin jira. Kunooti continue tanaan tuqattanii jechuudha amma gizee emaila keessan itti galfattan booda. Paaswordii itti guuttadhuun hin jaa jechuudha. Paaswordii itti guuttadhuun hin jaa. Amma paaswordii itti haa guunnu. Dheerinni isaa 8 ol ta'uu qaba. Qubee fi lakkoofsaa fi hundeef keessaa qabaachuu qaba. Akkanatti paaswordii jabaa ta'e itti galfachuu qabdanii jechuudha. Kuni sadeenuu raayitii isin godhuu qaba jechuudha gizee dabartan. Yoon kaan hin ta'u isin hin taqabbalu jechuudha tiiktookiin. Neekistii tanarra ni tuqattan. Kun amma biraayideedha. Guyyaa dhaloota keessaniiti. Guyyaa dhaloota keessanirra ni geeffattan. Kun ammoo baatii keessa dhalatanii. Kunis amata. Kunooti amma akkanatti itti guuttadha isinis keessan itti guuttachuu dandeessan neekisti bakka hedduu irratti tuqattanii jechuudha. Kunooti amma qubee 30 hin caalle maqaa keessan itti guutiin hin jaa jechuudha. Maqaa itti guuttadhuun hin jaa jechuudha. Amma maqaa keenya itti haa guunnu. Anamma jaalkadiraa godhu. Kunooti amma maqaa kiyya itti guuteetiin jira. Neekistii kontiinuu taanaan tuqattanii jechuudha.
Kunooti tiiktookii bannee finnee jirraa jechuudha obboleeyyan kiyya. Tiiktookii haariyaa bannee finnee jechuudha kunoo. Kunooti jaalkadiir jaa achi booda wanti nuuf hafu. Kunoodii lakkoomsa bilbilaa itti guttadhu nuun jaa jechuudha waan nuti iimeelaan bannee echaa feetanis itti guttatan sikuuritiidhuma echaa yoo itti dabalatan malee dirqamaa miti garuu itti dabalachuun bareedduudha. Amma footoo irra keenya waliin ilaallaa jechuudha. Bakka tanarra nu tuqattan bakka addi jettu tanarratti. Kunooti abloodii filattanii jechuudha. Anamma footuma takka filadhee isin agarsiisu. Maaliif waan ta'eef isinumatti agarsiisuufi. Footuma takkaa filadhu. Kunooti akka namni tolchattalla. Kana gamana qabatan ni tolchattan. Seef footoo ta'e tunarratti seef boost ta'e tunarratti ni tuqattanii jechuudha. Amma nuuf ol baasaa jira jechuudha footoo teenya. Kunootii fidee itti nu galchee jira jechuudha obboleeyyan kiyya. Fideetii itti nu galchee jira jechuudha. Amma bakka reefu sanirra tuqee yoon isin garisse bakka reefu tana tuqee sanirra yoon isin garisse duraan akkaawuntii lamaan qaban isin hin jee kunootii akkaawuntii sadii naatee jira jechuudha obboleeyyan. Akkanatti tiiktookii keessan baay'ifachuu qabdan obboleeyyan kiyya yeroo fare sirra cufuu mala. Yeroo sirra cufe san haariyaa isin ta'u jechuudha. Ati kanuma jiru sana fudhachuu dandeessa. Yoon kaan ammaa saaree irraa takka irraa laaffa'uu si barbaachisa barnoonni kun barnoota barbaachisaadha. Isin hundinuu akka itti fayyadamtaniin isin hin jaa. Like, subscribe, share godhuudhaan wajjin tura. Hanga barnoota biraatti walitti deebinutti nagaan naaf tura.